الله صلى الله عليه وسلم duraan dursee wallaahi rabbiif galanni haa ga'u guyyaa irraan tanaa nu gahe carraa kanatti walitti dhufnee waa wahiitiin kanumatti walitti qabamni keenya kun walitti qabama khayrii akka godhuuf rabbiin gargaarsifannee du'aadhaan eegalla. Itti aansee ammoo isin warra gartee yeroo teessan fudhattanii afeerraa teenya kabajanii saayibbootan ijoollee miidiyaa isin akka saayibbootan qofatti osoo hin ta'in akka obboleessatti akka obboleeyyanitti wallaahi galatooma isin jechuu barbaada. Itti aansee guyyaa irraan tanaa wanni dhastii afeerraa isinii godheef yookaan akka dhuftaniif isin afeereef maali eebisaa albama nashiidaa hedduun keessan gaa hundi keessan ni beektanii keessattuu ammoo namoonni qaamaa wal dhiyaannu maal keessa akka turree maal keessa akka dabarre ni beektanii. Albamni kuni duree adda addaa poostara irratti illee akkuma agartanitti ma duree adda addaa tuqee jira jechuudha. Ammoo yoo keessaa halaallu taate tokko jireenya baqaa ja'a. Waan dargaggoo onnachiisu, waan dargaggoo kakaasu, waan hamileetti horu, waan isaan akka gartee abdii hin murre keessattuu dargaggeessa gaafa taanu itti gaafatama hedduun irra jira. Asiin maatii jira, asiin jireenya keenya jira, asiin hiriyaa jira, asiin kabultii qabus jaartii ilmaan responsibility hedduu tokkoon marfamee jira. So kana wajjinu ammoo sa'aan tun yeroo ulfaattuu namni hedduun amma yoo ilaalle bakka hundaa bakka numa wanta ja'a numa hiraara numa amaarara afaan namatti maal numa wanta ja'a jechuudha. Kanaaf waan dargaggoota irrattis abdii horuu jechuudha. Wanti as keessa qabatee jiru matureen adda addaa gaatu koo ilaaltanii jiraatan ammas waa'ee Nabiyyallaa Isaati. Nabiyyallaa Isaa gaammaa bifa nashiidaa nagarreani. Nuti fi garaagarummaan kiristaanaa keessattuu Protestaantii Nabiyyallaa Isaan nutiif nabiyyiidha ilma Maryam isaaniif ammoo waaqa jaanii waan amananiif achi keessatti ammoo bifa sirriidhaan ergaan sirriitti dabree jira. Wanni kaan ammoo waa'ee Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam asii haga Keeniyaa fi iddoo garaagaraa deemamee baasii guddaan itti bahamee viidiyoo kilippiin shoot godhamee fiilmu godhamee achirraa deebi'ameetu jira. Waa'ee haadhaaf abbaa tokko ammas keessattuu amma aqul waalideenii zamana kanatti namni qaalii haadhaaf abbaa dhaga'u hagas maraa miti. Wallaahi dhuguma dubbachuudhaaf milkaa'inni dura qaalii haadhaaf abbaa dhaga'u haadhaaf abbaa gammachiisu xiqqoo qabnu isaan wanta godhu. Garuu gaafa isaan kana itti wanti jennuutu jira. So kanaaf dargaggeessi yookaan dhaloonni ammaa kun furtuu milkaa'inaa keessaa hangafa katee tokko haadhaaf abbaa isaanii obey qaalii isaanii godhuudha. Kanaaf ammoo achi keessi ergaa siraaka tokko keessin haadhas abbaas bakka takka waliif fidee keessa wanti jechuudha. Guyyaa san bal'inaan ammoo isinis halaaltuun taatan jechuudha. Inni biraa ammoo waa'ee guddummaa rabbii erga Rasuula sallallahu alaihi wasallam kaasuu hin oolamneefu namni amma maaliif isin suufii ammoo isin maal jedhaniiti waan adda addaa walii kana maqaa adda addaa sun namni hojjetuun wanni adda addaa ni jaama. Nuti firqaa namni oofuu fi jinni kana keessa illee hin jiru. Wallaahi bakka gaafa Rasuulli haga faarfamuu qabu sallallahu alaihi wasallam ni faarfamanii faaruu daangaan dabarretti jechuudha. Ammoo yeroo ammaan tanaa dhugaadha hanqinni jiru rabbi faarsuu guddin isaa malu wanta godhuu qulqulleessuu isaaf galata galchuu jalla jalaaluhu hagas mara hin mul'atu jechuudha. Kanaaf hojii akka siin bobbaatee galchiisan ta subhanallah jettu waa'ee guddummaa rabbii qulqulleessuutu dalagame. And so much more